يقول كلام. وترى حتى إحنا كل يوم عند الشرطة، كل يوم في المستشفى، وهذا موت، هذه هي موت. إحنا ندفع فلوس كثير الحين، فلوس كثير. أنا من وين أجيب فلوس؟ الحين عاد إحنا جبنا فلوس باقي كم ورقة ويودوها أثيوبيا. إحنا يعني اللي يسمعك يقول قاعدين نتفرج فيها كل يوم، هذا إحنا رايحين جايين رايحين جايين. بلثنا في البلوة هذه، هي انتحرت وإحنا اللي أكلنا وراها، وفوق هذا دفع دفع دفع، يعني خسرتنا مخسر الله لا يعيده. Obboloota koo goloota madaamii keessatti yeroo ammaa kana ijoollee baay'eedha kan dhumachaa jiran. Sababa hin beekamneen duutee raftee taftee jedhamee kan dubbatamaa jiru waa hedduudha jechuudha. Hundaafuu bakkuma jirutti Waaqayyoon nu haa eegu. Ammallee akkuma sagalee kana dhageessanii obboleettiin keenya takka mana madaamitti duute. Egaa madaamintu waan ishiin jettu warroonni afaan kana hin beekne duuteeti bultee duuteeti argine garuu guyyaa hundumaa mana keenya poolisiitu dhaabbataa birrii qofa baasaa jirraa yookaan nurraa reeffa fudhatanii kisaaraa keessa gallee biyyi kuni balwaadha jettee kan dubbattu, yaani badduudha jettee kan dubbattudha afaanii isaaniitiin. Walumaa galatti ba'anii alatti hafuu Waaqayyoon namaa eegu, ba'anii abjooti ofiitii ba'anii hojjetanii nama ta'uuf jijjiiramanii biyya ofiitti deebi'uuf manaa ba'anii karaatti hafuu Waaqayyoon namaa oolchu jechuudha. Isarratti aansuudhaan mana madaamii keessatti adaraa keessan wanta gochuu hin qabne akka hin goone viidiyoo kana keessatti argattu. Hanga xumura numa wajjin turaa jechuun affeerraa kooti. Egaa nagaallee hin daganne. Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota koo nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa asumarraan warroonni mana keenyaaf haaraa taatan laayik sheer godha. Keessattuu viidiyoo kan laayik gochuudhaan sheer gochuudhaan obboloota keessan baay'ee bira akka ga'u taasisaa isiniin jechuun singaafadhaa. Viidiyoo kiyya laayik gochaa jirtanii sheer gochaa jirtanii sheer godhaa laayik godhaa. Viidiyoon kiyya kun isin fayyada jedhee kanan yaadudha jechuudha. Egaa garuma viidiyoo yoonan sin dabarsee obboloota koo baay'een obboloonni keenya yeroo ammaa biyyarraa dhufan akkasumas immoo wanta dingataa wanta tasaati jedhamee baay'een isaanii du'an kan jirudha. Yeroo ammaa wanta akkanaatu baay'ata. Dhugaa viidiyoo illee irratti hojjechuun ani agan sodaadhu dirasii bira ga'ee jira jechuudha. Agan bakka waan miidiyaa fayyadamuu dhiisuu bira ga'eera. Baay'ee nama sodaachisaa jechuudha. Yaani namni tokko du'e jedhan bakka maaltu dhufaa jira, maaltu ta'aa jira gad jedhamu dirasii bira geenye jirra. Innaa ana sumarraan wanni isin jedhu. Obboloonni keenya baay'een isaanii goloota madaamii keessatti yeroo mataanis nu dhukkubu, yeroo wanti tokko nu dhukkubu tasallee kan gochuu hin qabne madaamii yoo godhaa isiniin jetti kan gochuu hin qabne madaamiin kun isinii kennite kan irraa fudhattanii waan san raawwachuu hin qabne yeroo isin dhukkube yeroo dhimamtan madaamii teessanii nu dhukkube yoo jettaniin kiniinii ofii ishiitii nyaattu, kiniinii ofii isaaniitiin liqimsan isaan mana yaalaa nu geechuun beekan. Isaan dhibeen nu dhukkubsannu dhibuma isaan dhibaman. Yeroo nu dhukkube jenneen kiniinuma isaan nyaatan san nuu kennu malee kiniini mana yaalaa nu geechanii dhukkubni keenya sun marammaramee qoricha argatee dhibee saniif qoricha hin fayyadamnu. Yeroo baay'ee ijoollee keenya kan fixaa jiru isa kana. Yeroo torbee kana keessatti obbolaanni keenya 2 mana madaamii seenanii madaamiin sun waan akkanaa kennitee ijoollee ajjeesuudhaan beekamtu yoo taatu ijoollee 2 torbee kana keessatti ajjeesteertee jechuudha. Keessattuu ijoolleen ala hojjettan namoota sin gaafatan hin qabdanii dallaalan seentu, dallaalli maallaqaan sin gurgurata. Saniin booda isaan sinitti kennanii rakkoo sinirraan ga'anii yoo sin dhukkubsattan gadi baasanii sin gatu jechuudha. Nuti gola madaamii keessa ta'ee gola ormaa keessatti yoo fayyaa qabnu malee yoo dhimamne yoo ciisne hin jaalatamnu. Kana sirriitti beektu. Yoo hojjenne yoo kaanne yoo fiinne malee yoo teenye yoo munne yoo nu dhukkuba jenne hin jaalatamnu jechuudha. Kanaafuu adaraa keessan kiniinii isaan ofii isaaniitii fayyadaman hodhuu liqimsii jedhanii yoo sii kennanii adaraa keessan irraa fuutanii hin liqimsinaa.
irraa fuutanii hin liqimsinaa. Fiifadoon illee kiniiniin mataa yoo jiraate yoo sii kennan kiniini sun isbaardidhamu addisiidhamu jedha halaala adda baasaa. Kiniini turaa firiijii keessa taa'ee ba'ee yeroon isaarra darbee agilgilootii fixate kiniinii mataa yoo liqimsitan rakkoo isinirraan ga'a. Kanaafuu jechuudha kiniinii isaan isinii kennan kan mataa isaaniitiif fayyadaman kan ofii isaaniitiif fayyadamanii tasallee irraa fuutanii hin liqimsinaa. Yoo isin dhukkube wantootuma gola isaanii keessa jiru yeroo isaan mana yaalaa isin geechuu didan wantuma gola mana isaanii keessa jiru dadaffisaatii fayyadamaa malee kiniinii isaanii fuutanii hin liqimsinaa. Dhugaan isinitti hima namni hin dhimamne jiru. Ani mataan kun nan dhukkubsadha. Garuu na dhukkubsadhee duraa yoon itti himu kiniinii ofii liqimsitu. Kiniinii ofii liqimsan, kiniinii ofii nyaatan jechuudha. Yeroo hundumaa kan naa kennan malee mana yaalaa nan geessani. Ani immoo kiniinii sanirraa fuudhee hin liqimsu jechuudha. Hin liqimsus hin fayyadamus. Maalan godha kiniinii sanitti qoshaashatti gateen wantoota mana isaanii keessa jiran wanta akka kaammuunii, wanta akka zinjibiilaa, wanta akka heexoo, wanta akka sukkaaraa, heexoo daffiseetis nan dhugaa, sukkaara ibiddatti naqees nan uladhaa. Akkasumas immoo loomii gurraacha daakkamaan ni jira. Yoo loomii gurraachi daakkamaan jiraachuu baates gurraachi kan hin daakkamne jira. Kan hin daakkamne san tumtanii mooyyetti tumtanii sukkaara itti gootanii baxabbaxanii keessattuu garaan faayoo isin dhukkube jechuudha. Yeroo dhuddanitti qoricha shaggaadha jechuudha. Wantoota akkasii fayyadamaa malee wantoota akka kaammuunii gizee amma duddisnutti dhufe nuti shamarran gizee waan ji'a arginu sirriitti nu dhukkuba. Ani duraan kiniinii bifa diimaa waliin liqimsa. Isallee dhiiseera jechuudha. Maalan godhaa bishaan ho'iseen ayilaanditti naqeen kutaa kiyya godheen akkasumas immoo kaammuunii aanneen daffiseen yoo abishiin jiraate abishii fi aanneen walitti daffifadheen fudhadhee kutaa kiyya dhufee isa dhugee bishaan ayilaandii san garaa koorra godhadhee akkanatti furunan taasisa. Akkasumas gizee mataan koo na dhukkubeellee wantoota akka kaammuunii daffifadheen dhuga malee kiniinii mataatuuf fudhachuu dhiiseera. Biyyoota Arabaa keessatti kiniinii garaagaraa liqimsuun dhukkuba dabalataa ofitti dabaluufi malee faayidaa tokkollee hin qabu. Yeroo kaleenis nu dhukkube baay'inaan bishaan fayyadamudha. Bishaan immoo yeroo yeroodhaan akka shintibeetii dhadhu si fayyada. Yeroo yeroodhaan yeroo shintibeetii dhadhu sani kaleen keetillee dhiqamaa deemaa jechuudha. Kanaaf obboloota koo biyyaa baatanii fayyaan faayaa kiniinii isaanii isaanirraa fuutanii liqimsitanii aga lubbuudhaan darbuuti jechuudha. Obboleettiin keenya tun takka ishiin dhiinni afaanii funyaan hin deebinaan ishiin kiniinii kennitee fi achi dhiinni afaanii funyaan hin deebi. Afaanii funyaan hin deebinaan dallaallitti bilbiltee maal jetteeni tuni dhimamtuudha bashitanyaadha naaqeyyari jetteen. Dallaalittiin birriidha waan ta'eef ishiin birriidha dhimma keenyas hin qabdu. Dallaalonni beezawwee nama keenyatu yeroo ammaa kana keessattuu namuma keenya dallaaluma keenya tu nuti taphachaa jira. Innaa ishiin birri ishiiti waan ta'eef kaffayyaa qabdu qeyyartiif. Kaffayyaa qabdu sanillee ishiin barattee jirti kiniinuma sanitti kenniti. Yaani ji'a tokko torbee lama torbee sadii kan hojjechiistu san immoo mindaan herreedduuftu. Yoo ishiin dhukkubsatte ettee ofirraa baasti jechuudha. Qoshaashaa ishii xarassiifachaa. Keessattuu ijoolleen ala hojjettan sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Warroonni namarraan hojii barbaaddatanii seentan adaraa keessan. Madaamonni yeroo ammaa haala jijjiirratanii jiru. Biyya Arabaa akka duriitii miti jijjiirramee jira. Amalli isaanii badee jira. Baay'een isaanii ji'a 8 waggaa tokko fa'aa oduma qaxaranii ijoolleen ala hojjetan booda irratti madaamin maallaqa dhoggattee mindaa dhoggattee harka duwwaatti hafaa jirtu. Adaraa keessan of eeggannoo godhadhaadha siniin jedha hordoftoota kiyyaa. Baay'een isaanii lubbuu isaanii dhabaa jiru biyyoota Arabaatitti. Meeqatu jira kan du'anii har'a sagaleen hin dhagaamne kan gara miidiyaa hin baane kan warra miidiyaa ba'anii kan miidiyaatti ba'anii sagaleen ta'amuu fi warroota waaqayyoon eebbise jechuudha. Kan immoo yusroo hin mul'anneeyyuu baay'eetu jira. Kan maatiin isaanii dhabanii dhala isaanii biyyaa baatee as buutee ishii dhabanii galgala ganama bu'anillee baay'eetu jira. Kan adaraa keessanii isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Warroonni haarawaa dhuftanillee isiniin beektanii haarawaa aaddisiidha.
kiniini isaan isinitti kennan irraa fuutanii hin liqimsinaadha. Isaan kiniiniin isaanii yoo xiqqaate madaabaraa tokko likkuma hin qabu. Gosoota garagaraati isaan kan liqimsanii nyaata qixxee kiniiniidha kan nyaatanii jiraatanii. Isin immoo irraa fuutanii liqimsinaa isiniin jedha. Egaa viidiyoo kiyyammoo asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootanii ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Mana kana laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan nu jajjabeessaa isiniin jechuun affeerraa kootii turtii na wajjin gootanii galatooma baay'ee.